I like that. Artist Oromoo Tuuse, dhiiganii naanneesse, humna diinaa laamsheesse, hidda garbummaa gogsu, saanqub addu balleessu, man'ee diinaa hancaasu, kutee handhuuree qabu, kan nyaatte keessaa baasu, qeerroo barbaachatee qilleensa raasu, Israa'el Itoophiyaa, kan addunyaan raasu, abiddeetti naanneesse, Oromoo walitti gubbise, yaddoo caanaa hafe gosoota gubbise, barataan fincilee, bilisummaa isaatti gomurratti murteesse, kaaramaa qabsoonite, kaaramaa qabsoonite, yeyyere bal'aa lakkee ta'uu qonnaan bulaatu bokkise, qabsoon abbaa gadaa tumse, jaasi falmaleebse, saaphana diinaa cire, bittinsaa burkuteesse, sochoosaan, kaan isa sochoose, akkuma jedhamutti kan Oromoo dhiiga addaan baase, Oromootu tokkoome, calaase, furuusaa biyyaa baase, bu'aa tokkummaa mul'ise, saba isaa bilisoomse. Bu'aa tokkummaa mul'ise, saba isaa bilisoomse. Dubban Oromoo dursee nu qabsiise, injifannoo karaa nu mul'ise. Garuu as nu diiganii maasa lafa caanaa diinoo fudhate achira saabaana kan kaleessa murmini bu'ii kaleefi alaa isaa wawwaamne kan tokkummaa buqqifne an amaatu argame diinatti nu firoomse dhiiga keenya lolaase yoomittuu nurraa boosse. Akkamiin dagannaa aasaa qeerroo qarree maaf seeraan baasnaa tokkummaan kaleessaa maaf kee fideensa maaf walitti taana alagaan bineensa Oromoon tokkuma maaf adda facaanaa yoo biyyaas keenyuma uummannis nu faana yookaan yoos tokkuma Oromoof dhamaana maaliif wal waraannaa maaliif faffacaanaa isa kam This guy's just going up. You get it, son. isa kamtu fira isa kamtu hiina isa kamtu keessa isa kamtu alaa caalaanis Oromoo